Baga geessan isiniin jenna ammallee. Ammallee irra deddeebi'uudhaan baga geenyee baga ittiin isin ga'e. Yesuus Kiristoos baga nuuf dhalate. Egaa dhalachuu isaa kana sababeeffachuudhaan irra deddeebinee baga geessan isiniin jenna. Sababiin isaas utuu Kiristoos hin dhalanne ta'eeti nuun jireenya hin qabnu turre. Mee warri isinitti tolee galata fidaa. Kanatti aansuudhaanii baacoo babbareedaa qaboota babbareedaa kan tolban kan sagantaa kanaaf qopheeffanne keessaa baacoo barsiisaa bashannansiisaa akkasumas walaloo qabna. Walaloo bareedaa fi baacoo gabaabaa. Egaa gareen tokko nuuf hin dhufu. Gareen kun maal jedhamu maqaan isaanii? Gareen kun bashannansiisaa barsiisaa. Garee bashannansiisaa barsiisaa jedhamu gara waltajjii kanaatti dhufanii waan isin bashannansiisu waan isin barsiisu waan baay'ee isinitti agarsiisu jechuudha. Egaa kanneen biyya alaaf biyya keessaa teessanii sagantaa keenya hordofaa jirtan baga ayyaana qilee geessanii qilee miti qilleedha jedhanii asii nu sirreessaa jiru. Mee galata guddaa isaa Waaqayyoodhaaf. Egaa kana lamaan wal duraa duubaan egaa akkuma amma isinitti dubbanne baacoo gabaabaaf walaloo kana walii wajjin daawwannee deebina. Turtiin keessan nu wajjiniin haa ta'u. Ayyaana gaarii. Deemni sabaroota saayibsu inni nuuf laatame jiraataan nuuf kenname taa'umsa jalloota saraabsu inni nuuf laatame jiraataan nuuf kenname. Baharra dhiharra kaabarra kibbarra kanneen jirtan martuu nagaan sin gaafadha hundumti keessanuu akkam nagaa jirtu. Isinii baay'atee araarriif jaalallii Waaqayyoo keessanii baga jiraattanii baga walagarre guyyaarraa geessanii. Na dhaggeeffadhaa gaa kunoo akkas jedheen ergaa koo jalqaba inni nuyi amanne sagalee Waaqayyoo wangeelli humna qaba. Gaarota jijjigsaa galaanota siraa hundumaa mo'atee baroota jijjiiraa duruma kan ture jalqaba kunoo har'a jira wangeelli humna qaba. Seenaan fagoodha kan wangeela keenyaa isa keessa jira buddeenni jireenyaa. Kaaseen dudubbadha wanta inni hojjete erga isa argannee hunduu nuun mijate. Wangeelli jabaadha aangoo guddaa qaba. Isatu ol kaasaa gatamaaf dadhabaa fayyisuu danda'a dhibamaaf qoricha. Wangeelatu qaba furmaata baricha. Haalota jijjiiree barootas kan bitu an dhaga'een beeku wangeela kan gitu. Waa'ee isaan dubbadha dhiisee biran taru nutillee barreerra inni hin beekne haa baru. Kompaasii keenyadha kallattii agarsiisa seerrisaa guutuudha nama gammachiisa. Waa'ee isaa dubbachuu akkamittaniisaa ukkaamsa hin kaa'u borna gaafachiisa. Gola inni seenee gaddi tokko hin jiru gammachuudha malee isatu wal qixxeessa jireenya jajallaa isa wal cacaale. Namni isa argate dukkan isaa darbeetu jireenya isaa ifa safuudha humna isaaf waan hundumaaf iyyuu wangeelli hangafa. Inni maal dadhabaa yoo barbaaden kaasa barbaaden kuffisa homaa hin sodaatu ardiif addunyaayyu raasaa jira humni isaa. Waa'een isaa ifaadha bitaa nutti hin galu nu jalaan dhokatu humni isaa jabaadha hundumaa danda'a wangeela qofatu. Baay'ee ajaa'iba akkam godheen ibsa maal dinqiin akkasii isatu barsiisa jireenya waaqarraa kan du'a garasii. Lolee injifata xiyya boba'uu fi gaachana keenyadha maaltutti qixxaata warra isa beekaniif inni jireenyadha. Wangeelli looguu dhugaadhaaf dubbata soba ari'ata ibiddadhaam inni jal'aaf hojii jal'aa guggubeetu nyaata isa keessa jira daandiin gara haqaa sodaateerraan godhu cabseetu laasaaqa. Billaa qallamaati karaa lama muraa warra isa sodaatuuf jireenyatu jira. Kan fooniif hafuuraa furmaata waa maraa wangeelatu qaba of keessaa waan haaraa. Jechi isa keessaa yommuu dubbatamu waan dinqii hojjeta tokkoyyuu hin gatamu. Sammuutti deebisa warra of wallaale isa wal qixxeessa jireenya wal caale. Inni hundumaa qaba hiyyeessa duuroomsa abjuu fi mul'ata isatu dhugoomsa. Furtoo harkaa qaba kan gadadoo cufu namni saxxaman hiyyummaatti nafu. Dinagdee keenyadha bu'uura qabeenyaa wangeela qofaadha mallattoon nageenyaa. Sobnee fakkeessinee bukkee lamnu wangeelli too jirree silaa homaan nagaan qabnu. Sobnee fakkeessinee bukkee lamnu wangeela irraa gorraan homaa nagaan qabnu. Wangeelli nagaadha nagaa guddaa baata namni toonni hin jirre wal fixa wal nyaata. Isatu barsiisa safuu fi jaalala walitti firoomsa kan dhiyoof halaala. Wangeelli fayyinaa dhangaa soortuu lubbuu
kan ittiin deebinu dhiisnee daandii cubbuu isaan malee hin jiru dhugaadha fayyinni dukkana nuuf ibsa ifa keenyadhanni iddootiin waame guyyicha kaleessaa harrayyuu hin badu guboonsaa nu keessaa yoomuun dagatamu waan inni nuuf godhe maqaa nuuf jijjiiressin soogidda jedhe waa'een sana dhiba ol ka'ee gattaa'ee har'aan nu ga'eera dhalootaaf nu kaa'ee sagalee wangeelaa namni amanatu jagna caalu homaa hin sodaatu kan dubbicha beeku hundumaarra caala humni isaas borofa gaararra utaala sooranni isaa guddaa wangeela kan nyaatu boonetu jiraata barriyyuu ulfaatu wallaalaayyuu fuudhee beeka kan taasisu wangeelaan maal jedhu mee akkamiin ibsu cubbamaafaa fuudhee qulqulluutti maka walitti qabsiisa inni lafeef dhuka hiyyeessayyuu yaadatee sooressa gochuu beeka inni seenaa jijjiiru wangeela eeyyeeka gabaabsee dubbachuudhaaf baay'ee nama rakkisa egaa walumaa gala jecha maaliinan ibsa dhugumadha dubbichi baay'ee namatti cima garuu immoo jecha tokkoon kunoo akkas jedheen hima jireenya kan barsiisu sagalicha duwwaadha an jecha biraan qabu wangeelli hundumaadha kunoo gaa xumureera ergaa koo walii galaa warri dhagaa jirtan kan biyya keessaaf alaa baay'een isin jaaladha jaalala fuuraa hundumti keessanuu nagaadhaan naaf tura isin wajjin haa ta'u mootiin nagaa faraaraa qopheessaa walalichaa anuma dharoobeera eebbifama. Ada tulama. Oh, batulan. Sirraa bareediiramoo. Ayyaana mijire. Ayyaana. Ayyaana kun addumaan jedheman. Maarree itti qophaa turresi ayyaanuma guyyaa irraa kana yoo margina akkuma jechaa turre kunoo bira geenya galanni isaa. Abbaa tulqanoo kee akkatti taa'uu laatan jira mar. Bashannani maali ayyaana waggaati maal rakkoo maal qaba? Abbaa tulan akkasumatti babbareeduun ani guyyaa marraa nan argan jenne. Guyyaa irraa moo halkan waa tokkorraaf nanaaf abjuun kun dul uff. Isa baatulan. Maarree qophiin ayyaana waggaa kun baay'ee nama dadhabsiisa. Kunoo warra geenya akkatti babbareenne yeroo teenyu namatti hin tolu ayyaana waggaatiin. Abbaan tulamaamtuun kolfeerroo. Ijoollee keenya yeroo nuti kaanee anaaf harmee kaanee waan dubbisaa hojjennee akkuma nuti kaanallee hin beeku inni rafaa ture. hin rafa mitiire inni hin rafa. Amma simmee harmeen ayyaana akkamiitti jedhan abbaan bareedaadha tuulamaan kolfaayeera. Maarree baay'ee namatti tola. Harmee akka hin jedhu xiqqooma ishee sheemii waan ta'eef sin bukkeen jiru. Sheemii? Tolaan agarreesin rifeensa isaa kana diimeffatee surrii isa ciccitaa jilbarraanii godhatee fataa jechaa oole. Ana kana utuu caammaalee natti hin jijjiirinii waa'ee ana kaastanii haasoftu. Akka tolaa fabataa diimeffattee deemuu barbaaddeere. Waan na dhawweere naan. Kami tolaan sila. Tolaa qoy akka tolaati miila kee uffata kee ciccirtee mataa kee diimeffattee deemuuf barbaadde. Inni kun salphaadha tolaan abbaa barbaade yoo ta'u mee diimeffachuu barbaadde. Abbaa. Maarree salphaadha inni kunoo yaaluma koo qalamiin caammaa koo jira miti yaadatu lama. Jira abbaa tulama. Qalamii caammaa kuusa jira. Waggaa fitteettama. Maal waggaa lamayyuu fixeera qusannaan fayyadamaan tureni haa dibatu haa bashannanu fidiif. Ala gogaan hin taane moo? Maarree. Surree isaati minaanci wayii jira miti. Achichiratu haa bashannanu ayyaana waggaadha maal abbaasaa. Geesse ta'i alama caamaa mataatti dibadhu diimeffadhu deemuu tolaa. Abbaan namatti buudii qabachuu jalqabe jechuudha. Lakki. Buddi maal buddi? Caammaa qalamaa dibadhu. Caammaa sasin caammaa dibatte. Sadiimaa san. Kun abbaa kee nagartu. Hin bareeda. Hin bareeda. Ani rifeensatti hin dibadhe. Sun immoo caammaatti dibadhe. Ani waa tokko sirriitti immoo hiriyaa gadhee amala gaarii mancaasaa. Tolaa isa karaarraa ijoollee karaarra dabarsine hidhattee akkasaa ta'uuf maatii keenya irra dhiisine. Karaarra. Akka tolaa asii gochuu hin danda'an. Tolaa. Qomee. Kamini tolaa. Tolaa kan jennu kun isuma kamidhaan tolaa jettan kuni. Ilma baashaashee isuma waliin guddanne sana ka. Hin beektanii beekaa na gaafattu malee. Akka inni itti fata'ee Ilma abbaa shaashee nan beeka. Maal abbaa shaashee fa nan beeka. Warra guddaa kaasaan namoota gurguddoodha. Abbaa tulam. Abbaa shaashee jechuun isa jabbar tokko du'e kana. Ilmi isaa xiqqaa ture hin guddateemu. Ajab. Inni mee? Dhalachuuma malee guddinni ishee ni fuudha. Maarree inni mee ilma koo? Abbaan shaashee faayyuu qabeenya guddaa qabu turaniiru. Abbaan shaashee ilma isaa tola isaadhaaf dhaala kenneefii du'e
Kanaaf tola isaan bashannanaa jira meeshaan wal madaalta safaana. Warra guddasan. Maarree. Warra gudda. Harmee qoy abba an kan hin jedhu abbaa isaa du'eennaan akkas bashannanattani. Maarree. Qabeenya abbaa isaa dhaalee. Kanadha. Edaa yoo abbaan du'e qabeenya abbaa dhaalanii akkas hin bashannanu. Sadaalee bashannanii. Simaan nannaree abba. Maal taatee? Maal jettee elma koo ayyaana waggaatiin. Nati jedhee. Maal? Tuulama maalan si godhe? Jireenya maalan qaba ayyaana waggaatiin as taa'u komannaa ba'uunaa wayyaa seena. Abbaa Tuulama. Ani mucaa kana dadhabee narraa baasee dhen dadhabe. Armee na dhaggeeffadhaa. Namoonni onnaa kanaa maal isiniin jedhu harri guyyaa ayyaanaadha. Ati immoo wanta dubbattu of eeggannoodhaan dubbadhu. Maal jechuu barbaadde? Bakka dhiisa. Amma nyaata fidaa nyaata nyaannaa aari keessaa ba'a. Dhuguma jette abjuun. Abjuu koo baguma naa jiraatte tumtillee. Armee bishaan fiduu? Fidi mee nyaannaa. Ayyaana waggaatiin oduu biraa dhiifame. Ani kanan jedhu gurbaan kun eessa oolee akkasuma amala badeen jedhaman. Anis isan jedhamu waa'ee masaan naan galu maaliif abjuutti hin baane. An dubbadha na Abba dhiisaa Tole bakka. haatis ayyaana waggaadha. Abjuuka. Maali matichi kee kun akkas irratti Baguma jiraatte tumtillee. sheema wayya. Maali gadi jedhi kaa gobaa wisi keessa jiraasiin immoo natti nannaqxaa mataatti. Gadi dhuf. Maal kan ijoollee mana kanaa mal dadhabeen silaa. Gurba seeraan dhiqoo dirraa. Akkatti mirkatee dhiqatu. Dhiisin buusiifin. Ani manuma kana maaluman godhaan jedhee waanuman jedhu wallaaleessa. Maal ayyaana waggaatiin nama guggubamu gurbaa kanatu. Tuma narraa ba'een jedhee mana. Narraa matuu ba'een jedhee mana baachuu lama. Sirraati bii. Maal haasofte? Abbaa Tuulama. Tasgabbaa nyaadha. Nyaadhu gaadhaa Tuulama. Ayyaana waggaatiin fataa'ina wal gurshuun barbaachisu. Abbaa Tuulama torroo ayyaanuma taanaan irraan fattee tayyuuti. Haa ta'u mee. Firii taanee nyaanna. Maal taati mamaa harcaafta gurba. Isa gara harka keessan laalinaa nyaatuuti. Nyaata moo uffata seeti abbaa? Kan harmee qopheessin. Yaa mucaa gara. Ati waanuma nagaanaa sabta yeroo nyaata nyaannu. Haasaan isaas, hojiin isaas, yaanni isaas waanuma nama gammachiisuu hin qabu. Maani taayi gadi taayi maani Gurbaan. gurba Durbaan. durba Isaan naa bilbilee ayyaana baga geessanaan jechuufi. isa si bilbilee Bishaan sheeriyaa godha durbaan. akkasii taayi samma taayi maal si bilbilte taayi gadi taayi Gurbaan namaa maraatati. maal taate gurba maaluma natti dhiise gurbaa kana maaluman jedhame Muudii isinitti qabatti gurbaa Ati durbaa. qoyme cabuu gogeessaa maal argattaa yeroo hundumaa maal ta'a akka buletti gatii hona ilaaltee ati qoyme. haadha Tuulama ani kan hin jedhu mee gurbaan kun garuu kanuma kootii Abbaa Tuulama eessaa fidadheen fere sila. Wayii galaa. Itti isaa booruun kun amma si fakkaatu. Ila kan ilaalime. Suma lafa taa'e. nyaadhaama booda dubbanna waa isaa boodatti deebina Keessa baatee Waan irraa kun kan godhetti abbaa. Ati immoo kan qabaddu nyaadhu. Maal manni kun hin jedhee maan abboo? Nyaata nyaadhaa oduu dhiisaate. Nyaachaa jira mormeen. Suma naaf wayyaa. ijoollee warra mana Ah. yoo keessanii nama dhufaadha nagaa keessanii jirtu Abbaa gajee. jirtaa midhay gurbaan jirtaa akkam abbaa gajeel akkam Abbaa gajee. Jirtu. Akka abbaa gajeel taataa asirra goraame achirra maaloo mana waan jirutti gadi dhufa jiru maal taa achirra waa kan hin dubbisa maaloon kuulleen jiru baay'ee Abbaa gajee taa. iddoo waan jirutti dhufani wayi achiin goraame achuma siqataa Maali bilbila keessanii numa yaala eega kunoo sa'aatii lama guutuu daandii gubbaarra na dhaabdanii numa yaala bilbilli keessan ni waama ture miti bilbilli koo bilbilli keessanii waamaanaaf hin kaastan. akkatti kaasuun dhabe yaa abbaa qajeelaa kaleessa toon daandii deemuuti
harki koo gufuu wayna gufateetu na miidhame. Harka Abbaa Gajeen. Maali ko? Maal taatanii? Maaloo na dhukkuba hin fayyadu. Naguma. Ilma koo maal taatanii? Harka. Abbaa Gajeen. An harki dhukkuba irratti laala. Hin fayya. Mala aadaatiin fayya. Mala aadaatiin fayya. Taa badeela maaloo. Ba'uuf immoo maal kana sinirraa eegama? Maal ilma koo abbaa keessanii? Nagaasanii. Harka kan dhukkubu mana yaalan keessatanii? Hin fayya mana yaalan barbaachisu mala aadaatiin fayya maaloo. Mala aadaatiin fayya. Hin fayyatti immoo. Kaa manuma yaala deemna. Manuma yaala sin keessa kaa. Keessisaa joo maaloo. Ilma koo qabi abbaa keetti bara. harka dhukkuba dhiisaa taa maaloo. Harki yoo dhukkube mana yaalaa geessinuu qaba. Abbaa Gajeen. Hin barbaachisu maaloo. Shaataa malee. Maali akkamii wanti isaa? Lakki mala aadaatiin fayya. Kaa isaan adeessanii anuu sinan keessa mana yaalaa maal taata sini? Kaa. Harkatti dhukkuba hiixachuu danda'ani. Harka dhukkuba inni hiixatani abbaa. Abbaa Gajeen harka dhukkuba. Harkatu dhukkuba. Gaadam harkumatu dhukkuba dhugaa naan jettan. Harka dhukkuba naan jette ilma. Harka dhukkuba ni hiixatani. Sirrii isaa argite harkama dhukkuba dhugaa. Abbaa Gajeen harkuma dhukkuba. Haadha tuulam. Maali isin maatii akkasii turtanii? Kanatu sinirraa eegama guyyaa ayyaana waggaatiin. Maal abbaa tuulam? Ani kana sinirraa ni enne mana ayyaana waggaatii guyyaan irra gammachuudhaan dabarsina. Ganaanaa bilbiltanii yeroo dheeraa wajjin dabarsina dee yaada tureen. Gaarii sinirra. Abbaa Gajeen dogoggoree. Sin nama guddaa turtan. Maatii beekamoo maatii fakkeenya turtasi. Dhugaadhuma harki isin dhukkuba. Inni guddaadha borsaa dinqiidha abbaa bara maqaan isaas Yesuusidha fayyisaan dhalateera ifa guddaasaa arganneera fayyisaan dhalateera ifa guddaasaa arganneera. Eenigaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa sagantaa tooraan tokko lama jennee isiniif dhiyeessaa jirrutti akkasiin baay'ee gammadaa jirtan abdii qabnaa ammallee irra deebi'uun baga geessan baga geenya isiniin jenna. Baga geessan baga geenye mee diraamaa amma argitan irraa albaadhummaa gaggabummaa nyaataa bariifachuu waan kana hundumaa keessa jira. Egaa akkasin ta'inaa guyyaa ayyaanaa hiranii walii gaanii nyaachuun waanuma namarraa eegamudha. Egaan kabajamtoota daawwattoota keenyaa keessummaa tokko qabna irraa akkam keessummaan keenya. Egaa keessummaan keenya kun jaalalaaf kabaja sagantaa jajjabeessaa mo'aa qabuuf jecha magaalaa Kaalifoorniyaa irraa asitti argamee jira. Keessummaan kabajaa keenya kun keessummaa Girmaa Kabbadeeti haamileedhaan gara waltajjiitti nu affeera. Mee harka keessan walitti buusaa gaa nuuf jecha jajjabeessaa mo'aa wajjiniin ayyaana dabarsa jedhee Ameerikaa Kaalifoorniyaa irraa nama dhufe akkasitti simatu mee harki keessan. Itti kaata haamileen ammallee. Egaa baay'ee si jaallanna galatoomii mee maqaa kee fi bakka irraa dhufte nu ibsime atumti. Maqaan koo Girmaa Kabbadan jedhama. Kanan dhufe magaalaa Kaalifoorniyaa Oakland jedhamtu keessaan dhufe. Mee hin soomne jettanii warri gammaddan harka keessa walitti buusaa gaa warri gammaddan. Galatooma. Tolee baga nagaan dhufte siin jenna. Baga nagaan na eegdani. Biyyi ormaa maal fakkaata? Jajjabeessaa mo'amee jalqaba irratti gaaffii ansi gaafadhu. Jajjabeessaa mo'aa akkamitti ilaalte televezyiinii mo'aa irratti? Jajjabeessaa mo'aa jechuun egaa baay'ee bareedaadha, baay'ee gaariidha. Yeroon keenya kunis yeroon keessa jirru kun yerootti saba keenyaaf uummata keenyatti jajjabeessuu qabnudha. Maaliifi sabni keenya hafuuraanis fooniinis waan hundumaanuu yerootti dadhabee jiru kanadha.
kan nama jajjabeessu immoo waaqayyodha. Waaqayyo immoo nama keessa goreetu nama jajjabeessa. Ijaa kanaafuu gaa isiniin waaqayyo qopheesseera. Hojii guddaa isin irratti argama. Anaaf baay'ee gammadeera sagantaa kana jalqabu. Meerree harki keessa inni maal nutti naaftanii? Tole egaa faarfataa Girmaa Kabbadee baga gammaddee baga nagaan gara biyya keetti deebite siin jenna. Mee yeroo biyya sana turteetti haalli tajaajilaa kun maal fakkaata biyya ormaa keessatti mee? Egaa baay'ee rakkisaadhas baay'ee nama gammachiisas baay'ee dadhabbii baay'ee namatti aga'amu jira. Sababiin isaa bakka nuti jirru kanatti namoonni baay'ee hojiidhaaf fiiguu ba'uun galuun ciisuun ba'uun galuu yeroon isaa yerooma itti dadhabbiitti baay'atudha. Garuu waaqayyoon warri qaban immoo egaa waaqayyo isaan gargaaree hinuma tajaajiluu waaqayyo wajjin hin jiru. Egaa Bakka ati jirtu akkamii waldaan kiristaanaa jira hin waaqeffataa? ani Tajaajiltaa? egaa nan tajaajila. Anillee faarfannaadhaan hin tajaajila. Akkasumas immoo meeshaa taphachuudhaan nan tajaajila. Waldaa Oromoo waldaa lamatu jira bakka nani jiraadhu. Iddoo nani jiru waldaa Oromoo San Lorenzo bakka jedhamtu achiin tajaajila. Kana fakkaata. Mee hagam turteetta erga turtii biyya alaa hammam dabarsite achitti? Gara waggaa 7 dabarseera. Baay'ee gaariidha. Faarfannaa jaallatamaa tokko qabda YouTube irraa. Gama aadaatiin kan qindaa'ee faarfannaa baay'ee namni baay'ee itti eebbifame. Mee faarfannaan kee kun mata duree isaa fi maal akka inni jedhamu kan namoonni baay'een jaallatanii jechuudha. Albama akka itti qabdu si quba qaba. Garuu mee faarfannaa isa jaallatame jaalalli isaa jedhu kana mee nama hagabiitu daawwate maal irratti argachuu danda'u mee kana daawwattoota keenyaaf? Egaa faarfannaa jaalalli isaa jedhamu kan irratti argattan faarfannaa YouTube egeree irraa argattu. Ji'a shaneetiin ergi gadhiifamee ji'a ja'an ta'a. Gara 70,000 argameera. Hamma kanallee hin argamadhee yaanne ture waaqayyo gaana gargaaree namoonnis itti tajaajilamaa jiru. Waaqayyoon itti galateeffachaa jiru. Kana hundumaa immoo kan hojjete waaqayyodha. Ana miti maaliif abbaan hojii isadha. Irratti dabalatee immoo obboleessi koo Fiqiruu Haayilee na bukkee dhaabatee faarfannaa kana akkana ni gadhiisu na godheera. Waaqayyo isaa eebbisuu warra dhaggeeffattanis waaqayyo isaa eebbisuu akkasumas warri hin dhaggeeffanne immoo achirraa argachuu dandeessu. Waaqayyo isa keessa wanta isinitti dubbatu qaba jedhee yaada. Tole egaa faarfataa Girmaanii hanga guyyaa irraatti albeema meeqaa fi faarfannaa qeenxee meeqa hojjete? Faarfannaa anillee kan inni ittiin beekamu ture faarfannaa Amaariffaanidha. Amaariffaan albamii tokko nan qaba. Afaan keenyaan immoo faarfannaa tokko nan qaba. Ammaan biraa kanan hojjechaa jiru jira. Dhiyoo kanatti gadhiifama. Walitti qabaa egaa lammaffaa jalqabuufanii jechuudha. Mee nu wajjiniin sagantaa ayyaana kana fakkaatu dabarsuurraan cinatti maal hojii dhufte yoon jedhee si gaafadhe maal jettee naa deebiste? Egaa waan an dhufeef tokkoffaanis hin faana yeroo akkasii kana dabarsuudhaafanii waaqayyoonis wajjin galateeffachuudhaafanii lammaffaan immoo cidha hiriyaa koo irratti hirmaachuufan dhufe. Faarfataa Girmaa Kabbadee mudannoo mee turtii waggoota hamma kana tajaajila keessattis ta'ee biyya keessattis biyya alattis waggoota kana keessatti mee mudannoon si mudate hin jiru kan namni barumsa irraa argata jettee yaaddu? Egaa mudannoon illee hin dhabamu. Tajaajila keessatti mudannoon na mudatee yeroo jalqabaadhaaf saba keenya mun tajaajilu afaan Oromoodhaani. Ani kanan beekamu afaan Amaariffaadhaan tajaajiluudha. Utuun tajaajiluu guyyaa tokko faarfannaan na jalaa badee waan hin jedhu wallaalee
faarfannaan ta'an itti gadi ittiin waliin makee sabni hundumtuu gurbaan kun maal ta'ee jedhanii jechaan namoota akka darbuu ta'e. Xinnoo anis rifadheera gusi. Kun yeroo jalqabaadha gaagguun saba fuuldura dhaabadhee mun akkas na mudate jechuudha. Baay'ee mudannoo gaariidha. Ani kan hin jedhu gara fuulduraatti afaan Oromoodhaan faarfannaa nu dhiyeessuudhaaf waan yaaddu ergaas ka'uun kee nafnee maal yaaddame? Faarfannaa nama gadhiisuudhaaf jiru jira. Egaa ittuma qophaa'aa jirra obboleessa koo Fiqee wajjiniin ammas waliin gadhiifne. Waaqayyo na gargaaree dhiyoo kanatti tokko gadhiisuun koon oolu sabni keenya uummanni keenya ittiin waaqayyoon galateeffataa akkasumas immoo ittiin tajaajilama yaada waaqayyo na gargaara. Egaa Fiqiruun fuullee koolaa kaameeraa kanatti qabaa jiru isadha. Qumbii. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya baay'ifnee lagamma kana ceetee dhufteen wajjin guyyaa ayyaana kana dabarsuu keetiif galatoomi siin jenna. Akkasumatti afaan gogaa siin gadhiifnu gaa saba kana as taa'uu fi akkasumas kanneen laga gama ta'anii foddaa televezyiinaan nu daawwachaa jiraniif faarsaa tokko jennee waaqayyoon waliin eebbisnaan jedha. Maaltu fakkaata? Gaariidha. Laatame jiraataan nuuf kenname taa'umsa jalloota saraasu inni nuuf laatame jiraataan nuuf kenname. Yesuus ati guddaadha. Barabaraan ati jabaadha. Si faarsina, si kabajna, si faarsina, si kabajna. Kun si fakkaatu hin jiru Yesuus si galateeffanna. Kan si fakkaatu hin jiru Yesuus si galateeffanna. Si faarsina, si faarsina, si faarsina, si faarsina. Kan si fakkaatu hin jiru Yesuus si galateeffanna. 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 Si faarsina, si faarsina, si faarsina gooftaa. Si faarsina. Kan si fakkaatu hin jiru Yesuus si galateeffanna. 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 Si faarfadhaane, si faarfadhaane. Sin farfadane, sin farfadane, sin kabajane, sin kabajane, sin kabajane, sin kabajane. Kan sin farsine, enyun farsam. Kan sin farsine, enyun farsam. Kan sin kabaje, enyun kabaja. Kan sin kabaje, enyun kabaja.
harka sarratti na baata argina bira indarboome baay'ee harka sarratti na baata argina bira indarboome baay'ee mana jaalata yoon argadhilleessaaf yoon abilleessaaf biyya lafarra maan jirutti galata koon gashaaf yoon argadhilleessaaf yoon abilleessaaf biyya lafarra maan jirutti galata koon gashaaf galata konga shaib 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 inno nangatu harka sarratti na baata argina bira indarbo inno nangatu harka sarratti na baata argina bira indarboome baay'ee mana jaalata yoon argadhilleessaaf yoon abilleessaaf biyya lafarra maan jirutti galata koon gashaaf yoon argadhilleessaaf yoon abilleessaaf biyya lafarra maan jirutti aarsaa koon gashaaf galata koon gashaaf galata koon gashaaf galata koon gashaaf Jireenya seenaadha wanti hundumtu duwwaadha kan jiruunni fakkaatus si'in ala homaadha jireenya seenaadha wanti hundumtu duwwaadha kan jiruunni fakkaatus si'in ala homaadha anis kana hubadheen maqaa kee waammadha Doduwa ta'eem sibira gootodha anis kana hubadheen maqaa kee waammadha doduwa ta'eem sibira gootodha innoo nangatu harka sarratti na baata Amen. Hallelujah. argina bira baay'ee mana jaalata innoo nangatu harka sarratti na baata argina bira indarboome baay'ee mana jaalata argadhilleessaaf yoon abilleessaaf biyya lafarra maan jirutti galata koon gashaaf yoon argadhilleessaaf yoon abilleessaaf biyya lafarra maan jirutti galata koon gashaaf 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 galata koon gashaaf
kongasha galata kongasha inno nangatu harka sarrat nabata arkena bira banye umana jalata inno nangatu harka sarrat nabata amen hallelujah arkena bira darbume banye umana jalata narkadellesa Bilesa, Binyala Faramanjiru, Galata Congasha, Yona Bilesa, Yona Bilesa, Binyala Faramanjiru, Galata Congasha, Galata Congasha, Galata Congasha, Galata Congasha. Galata congasha, Galata congasha, Galata congasha, Galata congasha. Ani wakisa. Bara jireenya koo bu'aa sirraa argattee gammaddee lubbuun koo ulfina siif kennaa ulfaadhu gooftaa koo ulfina siif kennaa ulfaadhu gooftaa koo ulfina siif kennaa ulfaadhu gooftaa koo kabajan siif kennaa ulfaadhu gooftaa koo ani si waaqessa bara jireenya koo ani siin sagada bara jireenya koo ani siin faarfadha bara jireenya koo bu'aa sirraa argattee gammaddee lubbuun koo ulfina siif kennaa ulfaadhu gooftaa koo kabajan siif kennaa ulfaadhu gooftaa koo ilillee siif kennaa ulfaadhu gooftaa koo faarfannaa siif kennaa ulfaadhu gooftaa koo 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 me harka keessa irra deebi'aati. Har'a nuuf fidee faara inni nuuf laatame jiraataa nuuf kenname. Akkam jirtu kabajamoo daawwattoota keenya karaa televezyiinii mo'aa nu hordofaa jirtan akkasumas immoo nu gidduutti argamuudhaan guyyaa yaadannoo waaqa keenya jaalallee keenya fayyisaa keenya waan hundumaa keenya eessa ta'e gooftaa Yesuus Kiristoosiin nu waliin kabajuuf asitti kan argamtan baga nagaan dhuftan isiniin jenna. Waaqayyo nagaa waaqayyo iddoo isin jirtan hundumaatti isinii wajjiniin haa ta'u. Qophiin jajjabeessaa mo'aarraa akkuma kanaan dura qophii babbareedaa qopheessuudhaan beekamna. Har'as immoo ayyaana waan ta'eef qophii addaa qabannee isiniif dhiyaanneerraa hamma dhumaatti akkasiin nu waliin turtan abdii guddaa qabna. Rimootii keessan kan isin fayyadamtan sagalee dabaluuf qofachuudha. Televezyiinii mo'aarraan kaasina. Egaa daawwattoota keenya qophii har'aa qopheessee kan isiniif dhiyeessu ana Maskaramiif Heenok Joorjidha. Hayyeen egaa jajjabeessaan yeroo hundaa kan beekamu bashannansiisuuf barsiisuudhaan saba keenya jajjabeessaa jechuudhaan faarfannaas qabatee dhufeera. Kanaan dura hin beektu har'a immoo kennaa nama keessa jiru dargaggoota keessa jiru akkaataatti jajjabeessinu qabannee dhiyaanna jechuudha. Eeyyee daawwattoota keenya amma sagantaan nuti qabaannu namoota kennaa addaa keessumaa gara aartiinis ta'uu danda'a qabanii yeroo itti hirmaachisnuudha. Sagantaan kun kaayyoon isaa inni guddaan
namoota hin mul'anne keessa isaanii kennaan garaagaraa jiru garuu carraa wanta kanaan hojjechuu hin arganne mul'isuudha waan ta'eef kan nuti jalqabnu har'a asuma keessaa namootuma nu wajjin ayyaana kana kabajuuf dhufan keessaa fedha yoo qabaate namni kennaa addaatu keessa koo jira garuu hin mul'anne kanaaf carraa kanatti fayyadamuun barbaada namni jedhu yoo jiraate asuma keessaa carraa isinii kennuu barbaadna kanaaf harka kaasuu dandeessu jechuudha. Hayyeen dargaggooti biyya keenya sodaachuun irra hin jiru aartii garaagaraa faarfannaan walalloon namni mirka jiru yoo jiraate harka isaa kaasuudhaanii asirratti afeerraan jechuudha. Isin eegaa jirra kun carraa bareedaadha waan ta'eef. Kennaan keessa keessan jiru. Tolee armee tokko achi natti mul'achaa jiru. Tolee achi as kottaa. Amlee kennaa fi. Tolee kottaa gara kanaa baga nagaan dhuftanii. Baga nagaan na eeddan. Maqaan dura garuu isinii moo si jedhe yoonni sinaasofsiise isinitti tola? Si jedhe badaa umuriin koo sin caalu 77 yeroo dargiin hin kufe ta'ee jira ta'een beeku yeroo sana reefuma xinnoo jedhanii badaa sin caalu umuriidha. Kan caalta yooma baay'atee haadha koo taatu kanaaf isimmoo si jen. Si jedha. Tole maqaan kee eenyudha? Eessaa dhufte? Haadha firaan jedhamaatti sol baatarraan dhufe. Lafuma ammaa. Lafuma amma jedhanii dhufanii. Daawwattoota keenya lafuma amma jedhan dhageessanii tanne abdii godhanna. Maaloo dhagaa wanti isin dandeessanii amma wanti kennaan addaa keessa keessan jiru mo'aa irratti jajjabeessaa irratti saba keenya jajjabeessuudhaa fi wanti isin dhiyeessuu barbaadan maaloodha. Shubbisa nan danda'an duruma lafa sirbaatiis. Baay'ee na dinqisiifate. Danqaan haalleeffama guddaa garuu waltajjiin kun waltajjii sirbaa miti kan faarfannaati. Anuma faarfannaa banaanan jedhaan. Tolee daarektarri keenya faarfannaa nuuf banuu. Faarfannaa nuuf bananii isheen shubbisi jechuudha. Faarfannaa maalii siif banamu? Jajjabeessaa. Jajjabeessaa na banamu. Tolee asumatti. Ayyeen inkaa baay'ee namatti tola. Kennaa keessa kee jiru kanuma duwwaa jira wanti itti sabaa dabarsuu barbaadu maalodha? Waan barbaadde na gaafadhu hunda isaa hin danda'a. Ati kennaa sochii duwwaadhaa saba. Akkas jechuun keenya gama aartiitiin tarii taatoo ta'uu danda'a, walaloodhaan ta'uu danda'a, waanuma garaagaraa waan kan biraa. Ani amma mana keenyaa baay'ee warri ijoollee kooti jarri keenyas baay'ee mana dinqisiifatu hojii koo. Kennaa isa kamiin si dinqisiifatu? Ani amma gaa biyya keenyaa baay'ee mana dinqisiifatu. Barree garuu kennaa isa kamiin shubbisa? Atama fakkeenyaaf shubbisa jettee shubbisarra kan darbee faarfannaan jiraachuu danda'a, walaloon jiraachuu danda'a. Isa tamma jette nan jedha. Okay, walaloo dandeessa jechuudha. Kanaaf nu walaleessuu dandeessaa? Yooni isa sammuu koo keessa jiru jedhe manatti qophoofte naan jettu waan ta'eef ofuma keessanii mata dureen haalaadha. Tole egaa kabajamtoota daawwattoota keenya amma akkuma isin daawwachaa jirtan shubbisa yaalaniiru baay'ee hin taane garuu kennaa kan biraa yaalaa jirra walaloo kanaaf kanuma irratti barreeffattamoo dhiifama? Isin hin jedhin ani bara eenyuma kana gaafa barumsa nu barsiisanii warra gurguddoo barsiisanii reefi mucaasa lammaffaa amma gadda dhiyoo bara imbisitiidhaa eebbifame. Yeroo sana reefin da'ee ciisa dhufanii nu barsiisan warra gurguddoo. Kanaaf amma dhiifama yeroo dheeraa hin qabnu waan ta'eef gara walaloo. Yeroo sana gaa baay'ee nu barsiisanii beeka barreessa. Ati akka gootu amma yeroo hin qabnu waan ta'eef mata duree ayyaana jedhu irratti walaloo barreessii nu dhiyeessi.
ayyaana dhaloota gooftaa Sa'aatii daqiiqaa tokkoon ga'u yeroo dheeraan qabnu dhiifama qophii garaa garaa qabna waan ta'eef daqiiqaama tokko siilaan. Tole daawwattoota keenya daqiiqaa tokko kenninirraa fi ammasitti isinis kennaa keessa keessan jiru itti yaadaa. Iddoo ofii malee dhaabbachuun illee badaa faayidaan qabu mul'achuudhaaf jecha kanaafiyyuu maaltu keessa koo jira maalan danda'a wanta jedhu keessa keenya dhaggeeffannee tuusa irratti hojjennee gaariidha. Wanti nuun itti waaqayyoo keessa keenya kaa'ee jira yoof dhaggeeffanne wanta sana argachuu dandeenya. Kanaaf kennaa keenya malee deemuun bareedina hin qabu waan ta'eef isaan amma kennaama isaanii bira ga'anii ni abdanna. Aris guyyaa ayyaanaatti bashannanaa jirtanii inamannaa inabdannaa walaloonuuf dhiyeessitii kennaasi keessa see jiru barbaannee baasnaa sagantaan jajjabeessaa saba keenya jajjabeessee addunyaatti baasuudhaaf xumurteetta tolee amma nu dubbisigaa. Ayyaana namicha ollaa kootii dheengaddallee maa bara hafte na dhageessaa ayyaana iddirii keessaa sii baate maaliif ilaata ayyaana dheengaddaa soddaa wajjin baay'ee wal loltan haati warraa keellee ulfa turte yeroos ulfa turte ayyaana namicha ollaa kootii maa bara maaf hafte Ayyeen egaa nuyi ayyaana sana maas gaafanne tun taane dhaloota gooftaa Yesuus Kiristoosiin sababeeffachuudhaani qophii TV mo'aa irratti qophii jajjabeessaa irratti ayyaaneffachaa jira sababii ta'eef ayyaana waggaa maal jettaan ergaa maalii dabarfataa dhaloota gooftaa ayyaana waggaa isa fuulduree mana kootiiti ayyaana waggaa wajjin takkaa wal lollee hin beellu dhugaa gaariidha dhugaa dubbachuuf kennaa keessa kee dandeettii kee wajjin barbaaddeetu wal argatte gaarii natti fakkaata. Garuu as dhufuu keef baay'ee galatoomi. Mee kennaa kee wajjin wal argadhu ofii kee dhaggeeffatu. Silas dhimma kee na waamte nanii xaxxe malee harka hin baafne ergatti na waamte dheen dhufe. Malee harka hin baasne? Harka yoomiin baasen? Akkasannaan ka'inannaa achees bahe. Kanaafuu dhiyaate egaa dogoggora uumne irra jechuudha dhiifama. Dogoggora uumame. Nama duratti naqaan istaare sila Fidi maayikii keenya. Maayikii fidee sanatti maayikii fute. Kabajamoo daawwattoota keenyaa dhiifama maayikii fidee. Seeminni sabaroota zaayibsu inni nuuf laatame jiraataan nuuf kenname taa'umsa jalloota saraasu inni nuuf laatame jiraataan nuuf kenname. Mana nyaataa aadaa fi ammayyaa kakuu maammee nyaataaf dhugaatii aadaa sadarkaa olaanaarraan kan ga'e keessattuu nyaatawwan aadaa kanneen akka ancootee caccabsaa cororsaa ukkaamsaa fi kanneen biroo irratti maammiltoota alaaf keessaatiin kan jaallatame. Kanaafis lammiiwwan keenya laga gamaa yemmutti dhufan dirree xiyyaaraa irratti duraan dursa gara sammuu isaaniitti kan dhufu akka mana haadha isaaniitti hoteela isaan simatu hoteela kakuu maammeeti. Qophii isaarraa eegalee hamma bilchaatee maammila bira ga'utti qulqullinaan kan hojjetamu hoteelli kakuu maammee ammas kunoo sadarkaa isaa ol dabaluudhaan paarkiin xooxxoo keessatti qilleensa akka baaduu habbuuqqatamu waliin bakka ijaan ilaalamee hin quufamnee fi mana daran bareedaa qabatee dhangaawwan isaa mi'aawaa wajjin tajaajila eegalee jira. Kanneen maatii waliin dhufaniif bakka mijataa addatti qopheesseera. Kutaan VIPs mijatee sirrateera. Isin qofti kottaa nu bira dhuftanii waan dhabdan hin qabdanii. Kanneen cidha keessan qopheeffachuu barbaaddaniif bakkeen lamaanittuu cidha keessan bifa yaadannoo
yaadannoof ta'utti isiniif qopheessina. Teessoon keenya inni lakkoofsa tokkoffaa Lidataa Gamoo Awaash darbii 5ffaa irratti argamna. Akkasumas inni lakkoofsa lammaffaa Paarkiin Xooxxoo balbala isa karaa Addisuu Gabayaarraan seensisu irratti argamna. Odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa bilbilaa Duwwaa 911645238 yookaan Duwwaa 913239448 irratti bilbilaa Kakumaammeetii jedha. Hoteela akka mana haadha ofiitti itti fayyadaman Hoteela Kakumaammee. Nairobii saamunaa dhangala'aa biqiloota uumamaa irraa kan qindaa'ee qulqullina sadarkaa addunyaa kan eeggate bifaaf urgaa isaatiin jaallatamummaa kan gonfate oomisha saamunaa qabatee dhiyaateera. Hoteelaaf dhaabbata garaagaraa keessatti sirnaan qulqulleessuu laawundarii kan gargaaran jeelota laawundariif barbaachisoo ta'an argannoo haaraa kan of keessatti dabalatee barakinaa ammayyaa bifaa fi hanga barbaadamuun maamiltoota isaaf dhiyeessuutiin ni beekama. Dabalataanis rifeensa laaffisuuf gabbisuuf kan fayyadu oomisha kondiishinaraaf shaampoo adda dureessaan oomishuu irratti argama. Saamunaa dhangala'aa Nairobii yemmutti fayyadamtan yeroo gabaabaaf salphaatti uffata keessan qulqulleeffachuu irra darbee ooliivii fi guuloo ooyil kan jedhaman qaama namaatiif kanneen barbaachisan waan of keessaa qabuuf gogaa harka keessanii ni laaffisa. Akka salphaatti uffata keessan qulqulleeffattu baasiif yeroo keessan ni qusattu. Teessoon keenya Laga Xaafoo CCD manneen jireenyaa Fuulleetti argamna. Odeeffannoo dabalataaf lakkoofsa bilbilaa Duwwaa 913939141 yookaan Duwwaa 923161150 irratti nuuf bilbilaa. Nairobii saamunaa dhangala'aa.